Gariin oduudhaan yoo isinit dhufe hee fatasabbatuu adda baafadhaa jara keenya. Jerjertanii waan hin taane hin godhina. Jerjertanii ummata hin burbujaajessina. Ummata gartee fitnaa kaayuu. Abalu kana ta'ee maarree maarree gad lakkisee maarree aangoo gad lakkisee jinniin maarree taate maarreen akkana ta'ee maarreen yaa subhaanallah kabara gartee faasika. Kabare faasiqaan, kabara faasiqaan, oduu faasiqaan ummata imtihaana hin godhina. Fatabayyanuu wa fi qiraa'atin fatathabbatu adda baafadha. Arra takka takka sii kannaa zamana rasuulaa rakkoon akkanaa akka jirtu rakkoon waa adda baafachuu dhabuu akka jirtu rasuula salawaatu rabbi islaama alayhi maal akka godhuu turan sahaabaan ergamaa rabbii dogongoraan sigaree nama re'ee tiisu ajjeesanii akka gartee re'ee irraa fudhatan sababaa rabbiin aayatatti buuse kabara garteen taaneen oduun taaneen rakkoo walirra fidan san sii maalaali qajoollotti idan duuba waan jee التثبت من المخاطبون eenyuun dubbate rabbiin innahum almu'minuuna warra rabbitti amane warra rabbitti amaneen dubbachuu jirti aayenni jara keenya laala yaa ayyuha alladhiina aamanuun yaa warra rabbitti amane yaa warra rabbitti amane warra gartee imaana qabu warra rabbitti amaneen dubbatti innahum المؤمنون الذين يؤمنون أن لهم موقفا بين يدي الله عز وجل فيحاسبهم خغرتي غاف قياما ربي نو حسابا صداتو على كل كلمة جج دبتو شفرت ربي نو حسابا صداتو يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أسيمي وانجي فتبينوا تن Fatabayyanuun tana walam yaqul rudduuhu deebisaa hin jenne. Furadhaas hin jenne deebisaas hin jenne kabara. Oduun dhufa. Oduu hatattamaa jedha muumma gartee barreessa. Breaking news jedha. Oduu hatattamaa jedha masdara siin beeyin. Maali eessaa dhufte gamanaa dhufte garuu biyyuma keessaa nu dhufte. Eessaa dhufte gamarraa dhufte hin beeyin. Maa masdara nimne. Namtichi gartee siimu kun eessaa fide. Min ayna jaa bihi? Maaliif waan hin taaneen burbuyaayooyna? Maaliif gartee waan hin taaneen mataa nu oowwiftan? Idan waan jee Usaymiin rahimahullah hal yarudduhaa ni deebisaa deebisaa jee fatabayyanuu jee moo moo deebisaa jee fatabayyanuu jee deebisaa jee hin jenne qeebalaa jee hin jenne rabbiin maal jee deebisaas hin jenne oduu san qeebalaas hin jenne maal jee fatabayyanuu fatathabbatu adda baafadhaadha duuba ajaa'ibaa hadiisa gartee warri gariin hasan godhee warri gariin da'iifa godhee hadiisni gartee eenyurra buuteennaan sababaan Uqbata Waliid ibnu Uqbata ibnu Abi Mu'ayt Waliid ibnu Uqba isarra buutee jan warri gartee sababa nuzuulii gartee aayata kana warri taraa dubbatan laalaa sababaan isiin itti buute warri gariin xuruqni gartee hadiisni kun darajaan hasani warri jee Shu'eeyb Arnaawuxii fa'a darajaan hadiisa kana xuruqni isaa hasanii gaariidha jan duuba Haaris dhufee islaamawe. Wayta inni islaamawe Haaris ibnu Diraar Haaris ibnu Diraar dhufeeti islaamawee yaa Rasuulallah jeen ummata kiyyatti illee deebi'eetin zakaas waa cufarraa guuree guyyaa akkana akkanaa guuree si eegaa nama natti ergii jeen laala nama natti ergii jeen guuree si eega haya jeen duba gartee Haaris ibnu Diraar deemee islaamawee ja'an ummata isaallee shahaadaa qabachiisee damiina ka damiina yookaan waan gartee nama beekama ummata gartee shahaadaa qabachiisee haya ja'anii zakaa irraa guure zakaa irraa guuree yeroo rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee irratti eegu jira ergamaa rabbii eenyu erge rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waliid ibnu uqbata ibnu abi muwayt isa erge isa ergee waliid deemee deemeetuma karaa walakkaa deebi'e dhaga laalabbaa dhagee qajoollotti deemee deemeeti karaa walakkaa deebi'ee waan jee yaa rasuulallah haaris ibnu diraar na ajjeesuu ga'ee ee zakaan akka nuu didee Lubbuunin duraa baafadhee jeen. Laal lubbuunin duraa baafadhe. Aare imma rasuulli salawaatu rabbi islaama. Hee si ajjeesuu ga'e ee zakaa si kennuu dide ee waraana fuudhe. Waraana fuudhee bee. Khaalid faa erge. Rasuulli salawaatu rabbi islaama alayhi riwaayaa tana imaamu Ahmadi odeessaa warri gariin da'iifa jeen warri gariin hasani darajaan isii. Shu'eeb bin Arnaawuxiin faan. Duuba kana odoo deemu jiru karatti itti dhufan. Hay. Haaris za'aa laalee guyyaa gizee laalu hay booza rasuula islaami baallaman diigu maaltu tahee jeeti ka'ee darsa guuree karaa ba'e. Gizee deemu waraanaa walitti dhufe. Aboo garam yaatan sibira yaana kaa. Maali? Hayati kana gartee rasuula islaami Waliid ibnu Uqbaa ta sitti ergee ati kunoo zakaa kannuu diddee isa ajjeesuu geessee miti jedhanii. Aboo ani moo ee aboo rabbii gartee rasuula gartee salawaatu rabbi islaam alee erga kakadhe ani waliidii isin agarre nam tokko nagarre rasuulli salawaatu rabbi islaam alee dhiiroo maaliif ture jeetiin karaa bu'ee jeen koottu gaa fuunee rasuula si geessina salawaatu rabbi islaam alee itti geessan. Itti geessan gizee geessan lafa kaayeeti rasuula islaami waan jeen ahoo ati jeen kaniin angartee nama sitti erge waliid kanii sitti erge ee zakaa diddee isallee ajjeesuu geessee mi jeen ani moo yaa rasuulallah abadan jeen waytuma san rabbiin aayata buuse maal jee rabbiin yaa ayyuha alladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun faasiqni yoo isinit dhufe binabayin ay bikabarin oduudhaan fatabayyanuu adda baafadhaa maaliif an tusiibuu qawman ummata gartee akka malee gootan waraanni san seenee yoo ajjeesee yoo isa ganda guutuu yoo dam godhee ummata islaamame dogongorri dhufe moo hin dhufne dhufe dogongorri argame moo hin argamne ni argama an tusiibuu qawman bijahaalatin jelaal wallaalummaadhaan fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin idan duuba gartee akbaru khasaaratin an tusiibuu qawman kam wa kam namni hangam takka ka gartee asabnaa qawman bijahaalatin ka gartee wallaalummaan nama arrabsine wa kam jaa'anaa insaanun nama hedduu kanu dhufee faqaala lanaa nuun jee fulaan alladhii yad'u ila Allah abalu san ka gartee silaa gama rabbii nama yaama jaan abaluu san ka gartee silaa nama gaarii jaan bar waan akkanaa akkanaa godhe bar waan akkanaa akkanaa dalage eenyuun siime boo akkana naan jee ee bar akkana siin jee akkana naan jee itti naa dhiisi waytuma san murtiin rakkanna isa yaamee gaafachuun beeku isa yaamee gaafachuun beeku shuf dalagaa teenya laal idan duuba waya aynul jahaalati Khasaaraa guddoo Abdallah ibn Abbaas waan jee hadiis sahihaa irratti anna rajulan min banii Suleym gaaf tokko sahaabaan odoo karaa deemanii gurbaan tokko re'ee tiisa. Assalaamu alaikum jee sahaabaadhaan os assalaamu alaikum maal odeessa moo kun jaaniiti ajjeesanii re'ee isaa fudhatan. Aayata rabbiin irra buuse ilaala waan jiru rabbi waan jiru Abdallah ibn Abbaas riwaayaan tun riwaayaa Bukaariiti. Dubbii adda baafachuun Khabara adda baafachuun oduu hatattamaa maarreen akkanaa oduu oowwituu maal akkanaa ummata gartee imtihaana godhuu sigalee waan qabatamaa qabadhu akkanumatti hin afuufin akkanuma firraa gadi hin lakkisin ikhwaanii ummata dhukkubarra hin bu'inaa nama gartee nam meeqaa ka sukkara qabu jira ka aaru Manguddoo meeqa ta sukkara qabdu ta gaastirik qabu nama waa onni qabu aboon aboo akka malee hin godhinaa rabbii ja'a. Rabbii ja'a jara keenya. Aboo dubbii adda baate dubbadhaa. Dubbii adda baafadhaa dubbadhaa jara keenya. Laala dhugaame saabaa ergamaa rabbii akkatti dogongortu laal naafi ati dhiisi. Naafi ati hin jirruuyi. Hadiisa Bukhaarii dhageeffadhu. An Abdallah ibn Abbaas radiyallahu anhumaa. Anna rajulan gurbaan min banii Suleym marra alaa nafarin ummata tokko bira dabre min ashaabi rasuula sallam sahabaa ergamaa rabbii bira wamaahu mucaa kanaa oliin ganamun re'ee qaba lahu mucaan kun re'ee qaba re'ee tiisu jira bira dabre fasallama alayhim assalaamu alaykum jee sahabaa ergamaa rabbiitiin faqaaluu ma salaamu maali boo salaamtaan ati jettu sigalee ma sallama alaykum jaan illaa liyata'awwada minkum bari isinuma gartee re'ee tan akka gartee wanni hin jennee fi kun mucaan wanni assalaamu alaykum isiniin jeefu waa gartee muslimaami tooftaadhaaf Siyaasaadhaaf assalaamu alaikum isiniin jee. Tanaafuu dhawaa ajjeesaatii fuudhaa re'eenu eenyu jaa sahaaba. Faqaalu faqaamuu duuba gartee ileehi waqataluu ni ajjeesan. Kaanii ajjeesan. Ajjeesan mucaa. Wa akhadhuu ganamahu re'ee isaa fudhatan. Fa'ataw bihaa ilaa rasuula sallam ergamaa rabbii dhufan re'ee mucaa saamanii mucaa ajjeesanii saamanii. Laaladhu. Biduun tabayyun odoo addaan hin baafanne jara keenya. Riwaayaan tun riwaayaa Bukaariiti. Odoo addan baafatin mucaan kun maal akka inni ta'e odoo addan baafatin ajjeesaa boo kana. Fuudhaa re'ee fuudhanii re'ee gartee rasuula dhaqan. فأنزل الله سبحانه وتعالى rabbiin aayata rabbuuse. Maal jee? قال تعالى maal jee rabbiin سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله، الله أكبر، إذا ضربتم wayta deemtan في سبيل الله karaa rabbiitiif gartee jiyaadaaf wayta karaa deemtan فتبينوا adda baafadhaa. Dhiiroo jarana adda baafadhaa. Oduu aboo dubbii adda baafadhu, oduu atattamaa, oduu oowwitu sigalee ta warra gartee Facebook oduu oowwitu, oduu oowwitu YouTubeiif hay aboo ummata dhukkubuuf maal yaadde? Nama gartee waan kana arkee aaruuf maal yaadde? Ummata maa hospitaala guuruu feeta? Manguddoo hospitaala guuruu maaliif feeta? بالله عليك dantaa teeti jettee. فتبينوا adda baafadhaa jeen saabaan. ولا تقولوا hin jayina لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. Laal kun olaal waa kun islaamaa miti. Ajjeesa guuraaree guuraaree. فتبينوا adda baafadhaa. Maa ajjeeftan mucaa? Akkamitti ajjeeftan? Maa addan baafatin? فتبينوا adda baafadhaa. ولا تقولوا hin je'inaa لمن ألقى إليكم السلام السلام عليكم jee nama isinin jee لست مؤمنا ati mu'minaa mekkami jettan. تبتغون عرض الحياة الدنيا jiruu duniyaa barbaada. فعند الله مغانم كثيرة. Aboo boojii feetan rabbi bira jirti. Maa miskiina ajjeeftan dogongoraan? بجهالة بجهالة laaladhu wallaalummaa maa ajjeeftan mucaa? Mee qissaa ajaa'ibaa siima. Nabiyullah Suleymaan akkaataa itti ambiyaan rabbii oduu adda baafattu, akkaataa itti ambiyaan rabbii Reuters Reuterii odeesse wanni akkanaa kuni Reuters irraa dhufte. Reuterummaan kee kun qabi, Reuters kee kun qabi dhiiroo. Mee nabiyullah Suleymaan huduud shimbirrichaa waan inni jedhu dhaggeeffadhu. Nabiyullah Suleymaan ni beeytamu hin beeytu? Nabiyullah Suleymaan ka ajaa'ibaa shimbirricha gartee huduud yoo jiru wayita haasa'u maal jee? كيف يتثبت نبي الله سليمان huduud ni kijiba jettee ni yaaddaati? Huduud shimbirricha ajaa'ibaa waan nabiyullah Suleymaanii fi huduud dalageen sirratti sitti himaa dhagaye. Akkaataa itti nabiyullah Suleymaan gartee huduud yoo hojii gartee يتعامل مع الهدهد. Huduud kun eenyu? Shimbirroo laaladhu. واسمع يا عبد الله mee dhaggeeffadhu. إلى هذه القصص وتلك الموافقة الموقف من أفعال الأنبياء dalagaa anbiyaan teenya dalaytu, dalagaa anbiyaan dalaytu oduu adda baafachuu irratti, khabara adda baafachuu irratti, sigalee zeenaa adda baafachuu irratti, oduu adda baafachuu irratti. كيف كانوا يتثبتون ويتبينون akkaataa adda baafatan وإن كان الخبر من أوثق الناس odoo kawadeeyse nama akkaan amanamullee yoo ta'e, nama akkaan amanamu yoo ta'e. Fakkeenya Useemii waan jee إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا tanarratti yoo namni gartee tokko zinaa wali godhe, gurbaa fi intalaa wali jiru yoo arke, isaanii badii dalagu yoo arke, namni tokko yoo arke, ani arke yoo jee 80 tumti shari'aan islaamaa. Ana arkee kophaatiyyaan arkee zinaa godhee jira yoo jee 80 tuma. Nama lama nama akkaan amanamu akka fedhetti fedhu gartee abbaa fedhe haa ta'u, abbaa fedhe nama akkaan amanamu haa ta'u, aboo arke us jaanii 80 tuman. Maaliif? Maal jee rabbii سبحانه وتعالى? Namni tokko yoo zinaa godhee, yoo badii isaanii walitti dalagu arkee, namni afur arkuu qaba live takka, lama, sadii, afur abbaa. Yoo namni lama arkee yoo akkaan amanamu hin qeebalamu. Sadii yoo arkee yoo hin qeebalamu. Afur yoo ta'e ni qeebalamu. Shari'aan akkana daangeessite. Duuba gaa nabiyullah Suleymaan huduud yoo jee akkaataa itti dalagu laalati ajaa'iba. Duuba gaa وإن كان الخبر من أوثق الناس nama akkaan amanamu biraa yoo ta'e illee oduun adda baafadhu. Aboo anna namantu annama amanamaa bar annama kijiba dubbatu. Ee, kijiba dubbatta. Maaltu si amana? Eenyu si amana? Oduu ati fiddu gartee eenyuun gaagaama geessa? Eenyu gaagaata? Eenyu halaaqta? Qaala Allahu azza wa jalla, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayita gartee Nabiyullah Suleymaan, fatafaqada Suleymaan alhudud, Suleymaan waraana isaa lallaaleeti huduudiin barbaade. Sigalee tafaqqadahu falam yajid, lallaalee huduud keessaa dhabe. Illaa huduud eessa kute? Sabaa, Yaman dhaqe. Yaman dhaqe. Eessarraa? Sooriyaarraa Yaman dhaqee, Yamanitti intaloo gartee aduu gabbartu, ta aduu sujuuddu arke. Isaa fi warri Yamanii fi isiilleen, isiin malika Yamani. Eenyu isiin? Bilqiisa. Warra gartee እኛ የሰለሞን ዘር warra jedhu ni beektaami. እኛ የሰለሞን ዘሮች. የሰለሞን zariin eessa jirti hoo? Eessa jirti? Itoophiyaa keessa የሰለሞን zariin eessa jirti? Egaa eessa jirti? እኛ የሰለሞን ዘር warra jedhu ni beektaami. Nabiyullah Suleymaan Bilqiisaa fuudheeti dhadhalee eessaa fidde? Eessaa fidde? Duuba gaa Nabiyullah Suleymaan فمكث غير بعيد, huduudin lallaalee dhabe. فمكث غير بعيد, waytuma san dhufe hudud. فلم ينتظر إلا قليلا فإذا بالهدد قد قدم. هدد dhufe, qa jee dhufe hudud. فقال له الهدد, هدد maal jeen نبي الله سليمان؟ به يا سليمان jeen, waan atin arkiniin arke. Hee, waan atin arkiniin arkee beeytaa jeen. Ati amma kunoo as jirtaa, kara Sooriyaa kana jirtaa, ani Yaman dhaqee Yamanitti waan ajaa'ibaa arkee dhufe. Maal agarte? Maal agarte yaa Suleymaan? جئتك بعلم لم تعلمه أنت qabneen hin dhufe. Oduu ati garteen dhufiniin hin dhufe. Ta akkam? وجئتك من سبإ بنبإ يقين. شوف شوف الهدهد. هدهد jechuun shimbirricha gartee kijiba ni kijiba, ni kijiba, nama tooyida gartee facaasu, tooyida babal'isu. Hudhud tooyida inni isaaf galee nam tokko hin galle. Dhagaye, hudhud waan jiru dhagaye qacoollotti. وجئتك, sittiin dhufe yaa Suleymaan, وجئتك من سبإ, Yaman irraa si dhufe, بنبإ, oduu يقين, oduu yaqiinaatiinin, oduu dhugaatiinin si dhufe Yusuf Suleymaan jeen. Hududi jaan جئتك من سبإ أو ملكة سبأ. وأي خبر, oduu tamiin dhufte jeen Nabiyullah Suleymaan. قال أي أي أنني متيقن jeen. Oduu gartee بنبإ يقين وليس الأمر المشكوك, oduu gartee ta dhugaa ta shakkiin qabneenis si dhufe jeen. Ahaa, akkasii. Ee, maaltu jira? Waan akkana akkanaati. Hay, hoo ajaa'iba kaa hin jenne. Nabiyullah Suleymaan maal jee? Nabiyullah Suleymaan waan jee: ahaa, akkasii. Ee, Yamanii dhufte. Ee, oduun dhufte. Ee. ثم قال له الخبر وقصص عليه. Qissaa irratti hime. Akkana akkana akkanatti gartee kunoo ee aduu gabbaran, aduudhaaf sujuudan, waan akkanaati. ولها عرش jeen. قال سننظر jeen, ni laalla jeen. شوف شوف laal. قال سننظر, ni laalla yaa hudud, si laalla kaaganaadha jeen, ni laalla jeen. سنبحث في الأمر jechuu dubbii adda baafanna. Dhufneetuma gartee gabbeeetuma pa breaking news hudud akkana naan jee jeen dubbanne. Nabiyullah Suleymaan hudud akkana naan jee, waan akkanaa jee jee gadi baheen dubbanne. Nabiyullah Suleymaan waraana isaatiin Nabiyullah Suleymaan hudud akkana akkana dhufe jee hin dubbanne. سننظر jee, ni laalla, يعني سنبحث في الأمر, dubbii adda baafanna jeen. ونتأكد, gajjabeeyfannee oduu adda baafannee jala deemna malee akkanuma waan ati jette hin fudhannu jeen. وقال waan jee: سننظر أصدقت. Dhageeffadhu beeka joolotti. الله أكبر، الله أكبر. نبي الله سليمان waan inni jelaan قال waan jeen: سننظر, dhugaa dubbatte moo أم كنت من الكاذبين. Eenyuun akkana jaa? Huduudiin akkana jaa. Ilma namaatiin takka akkana jetteeti? Nama oduu atattamaa siin jiru dhuga dubbatteef ni kijibdee adda baafannaa jetteeni takka? Nama breaking news jee gartee si afaan faajjeessu jetteeni akkas? Maarreen akkana ta'e, maarreen akkana taate, mintiqishoon maarree taate, maarreen garagaltee minti. Subhaanallah, silaa'uu namni dhukkubsatu kute. Namni gartee dhukkubu kute, manguddoon dhaammatte, khalaas. Ta lafa dhooytu hin dhabamtu, ta sukkarri itti ka'u hin dhabamtu, ta gaastiriik itti ka'u hin dhabamtu. Qaala sananzuru asadaqta am